Shamarran biyya koo bareedduu hundarraa tokko lama jennee kottaa waliin barraa. Walloorraa qajeeleen durbaa wal baradhaa qomoo wal dagate walis yaadachiisadhaa. Tuulamarraa angoree aamboo lafa seenaa qarree tokko fuudhee wallootti godaanaa. Miidhagduu sanyii koo machaaf tuulamtitti koosi fudheen galaa kamiseef baateetti sanyii taaddee birruu kan agarii tulluu duudhaaf aadaa keenyaan si fudhadhee galuu miidhagditti aamboo shaggituu salaalee kottuu wal barsiifnaa seenaa har'aaf kalee adaamaaf wanciitti waliin bashannannaa jaalala ijaarree qomoo wal barsiifnaa walaa burraan baanee soofumar daawwannaa. Baddaaf gaarreen hundaa gubbaa gaara seenaa gootawwanii kalee wal barsiifnaa qomoo wal dagates wal yaadachiifannaa miidhagduu baaliyoo qalloo mudhii soonsaa bareedditti roobee tarraayituu keessaa intala useen bunee sanyii waaqoo guutuu si fudhadheen galaa anilmi warqitu ishee adamsaaddoo kan aliyyi cirrii orminu dhiibullee hin baanu gargarii. Hin fagaadhu sirraa kottu arsii buunaa kofaleef shaasheetti waliin bashannannaa mul'attuu ka urjii iftuu ka addeessaa haalaaf amalli kee miira koo kakaasaa intala jaalladhii ishee warra guddaa warra gootaa sanii kanaaf ansi yaadaa aanolee daawwannee iddoo lafa seenaa gootawwanii waliin dudubbannaa hasaasaaf boqojii sachumaan daawwannaa siin boqabeettii koo ishee lixa biiftuu si hawwuu hin dhiifne karaanis fagaatu ishee leeqaaf gimbii kullee dambidoolloo. Si fudhadhee galuuwwan ilmi walloo bareedduu sanyii koo kan najjoof naqamtee bareedduu wallaggaa qalbiin koo hawwitee lookoo mataan daabee bareedditti iluu walloo irraatiin dhufee si qabadhee galuu durbee qaaliif gaarii shaggituu karrayyuu si argachuu baannaan koo onneen hin fayyuu gibee gama baanee aggaarootti ceenaa buna jabaa jechuun nagaa wal gaafannaa bareedduu hundarraa kanaalaaf amalaa bashaasha kofaltuu boojituu jaalalaa. Ullee sanyiin mootii hiddi keenya tokko atis dhiiga kooti warra gootaa sani warra jaalalaati warra dirree farar baha oromiyaati shaggee afran qalloo kullee itaayyaati midhagditti qalluu ishee baddeessaati haalaaf amalli ishee soorata qalbiiti kan gaara mul'ataaf kullee baabbileeti intala jaarraati fakkii haloo daawee mootitti jaalalaa kanaafan si hawwee bareedduu harargee miidhagditti dadar simboo qabeettii koo ishee warra carcar orminu dhiibullee nu tombaa nu gargar shirri jaarraa meeqaa addaan nu kutullee nuti hiddaaf jirma har'as ta'e kalee boorantitti kiyya ishee sirna gadaa dachee ormaa ceheen dhufee si barbaadaa ati oromoo taanaan ni caalta hundarraa saba garaa laafaa kan hin beekne shiraa amantiif safuuftuu naanayyamuuf malee silaanatti tola durba oromiyaa kutaa hunda keessaa tokko fudhee galee koosiyaa ga'u. Erga diddee deemtee miila fageeffattee icciitii onnee koo hunda lafa gattee keessa koo siin jedhee hunda sitti madhee icciitii koo hunda sibira kaawwadhee nama hunda caalaa ofitti si aansee waadaa eenyu caalaa waadaa kee caalsisee erga diddee deemtee diddee jaalala koo caamsitee kolfa koo natti bantee rakkoo. Ilaa jaalallee koo erga deemuu feetee erga jaalala koo jibbaannaaf kafalte sittaa ta'u bakka erga diddee deemtee onnee koo qulqulluu lafatti darbite keessa koo siin jedhee boruuf si abdadhee icciitii keessa koo hunda sitti laadhee waadaa koo tuffattee onnee koo cabsite erga abdii murtee adeemuu filatte sittaa toluun jedha sindhaa hin gufuuni. Jaalallee dhugumaa tasan argatini jedheensi eebbisa sittaa tolu ammas sindhaa hin gufuuni onnee koo qulqulluu darbitee lafatti bu'aa jaalala koo herreegdee jibbaatti erga nama deessuu filattee ammallee miira jaalala koo cabsitee hamilee fakkeessitee sobaan jibbaana dhaalchiftee sittaa toluu deemi erga dhugaan kutte keessa koo gurraacha kan namni hin hubannee madaa jaalala kee godaannisa onnee jaalallee koo dhugaa kennaa koo ganama. Jedhee si abdadhee maaf nagante amma tarii jaalalatu jibbaa moo dhumisaa moo hiree kan kootu micciirrame tasaa anoo naaf hin galle moo jaalachuu yakka anoo dhugaa malee hin dubbanne takka maaliif onnee kan koo boorisita guyyuu jaalallee koo dhugaa kennaa koo ganamaa dhukkubbiin onnee koo si malee hin fayyu akkasiin jechuun koo erga yakka ta'ee nagaan deemi haadhoo karaa kee haxaa'ee lamuu hin barbaadu dhaga'uus waa'ee kee anis koon jiraadha atis jiraadhu kee. Siif laannaan onnee koo na dhiiftee deemuuni lamuu waliin garru naaf ture nagaanii. Tulluu baadhataa hundumaa danda'a akka lafaa qomoo hundaaf arjaa saba garaa laafaa
kan diriiree jiru kaabaa fi kibbatti qomoon koo guddicha hangafa Afrikaati. Warra sirna gadaa qomoo odaa shanii kan hunda baadhatu namaaf lafti isaanii. Saba koo guddicha gaaddisa akka odaa mul'ata akka tulluu warra sirna gadaa. Warra quufa malee takkaan argin beelaa kan goota raandilbii saba onneen tuulaa. Ati Oromoo taanaa mootii Afrikaati saba fakkii ta'u duudhaan jiru isaati. Lammii garaan adii hundaaf laataa qomoo anis bagan ta'ee dhaladhe Oromoo. Oromoo lammiin koo saba gadaan buluu qomoo heeraaf seeraan gabbahee ol galuu. Kan waliif adoodu waliif dhukkubsatu kan caba tokkicha waliin mararfatu. Kan kaabaa fi kibbi hin daangofne lafaa qomoo guddaaf bal'aa fira garaa laafaa. Kan caba wallaggaa walloon dhukkubsatu kan Arsii fi Baaleen tuulamaaf waakkatu. Waamicha gaaf rakkoo kan Harargee filuu Booranaa fi Jimmii dhagahee qomoo onneen gaaraa mul'ata akka tulluu baadhataa hundumaa danda'a akka lafaa qomoo hundaaf arjaa saba garaa laafaa. Kan diriiree jiru kaabaa fi kibbatti qomoon koo guddicha hangafa Afrikaati. Warra sirna gadaa qomoo odaa shanii kan hunda baadhatu namaaf lafti isaanii. Saba koo guddicha gaaddisa akka odaa mul'ata akka tulluu warra sirna gadaa. Warra quufa malee takkaan argin beelaa kan goota raandilbii saba onneen tuulaa. Ati Oromoo taanaa mootii Afrikaati saba fakkii ta'u duudhaan jiru isaati. Lammii garaan adii hundaaf laataa qomoo anis bagan ta'ee dhaladhe Oromoo. Oromoo lammiin koo saba gadaan buluu qomoo heeraaf seeraan gabbahee ol galuu kan waliif adoodu waliif dhukkubsatu kan caba tokkichaa waliin mararfatu kan kaabaa fi kibbii hin daangofne lafaa qomoo guddaaf bal'aa fira garaa laafaa kan caba wallaggaa walloon dhukkubsatu kan Arsii fi Baaleen tuulamaaf waakkatu waamicha gaaf rakkoo kan Harargee filuu Booranaa fi Jimmii dhaga'ee hin bulu. Lammii koo qulqulluu fira garaan adii kan wal mararfatu oliis dhufee gadi. Hangafticha qomoo saba garaan bal'aa kan waliif adoodee waliif baatu ba'aa. Tokko dhukkubsannaan kaan hin qabu fayyaa dhiiga keenya tokko nutu ilmaanaayyaa. Cabiinsa tokko akka hafe waraanaa waliif dhukkubsata kan gamaaf gamanaa tokkoomee tokkummaa waan dhabe barbaada rakkoo yoo argames gaaddisa odaatti furmaata barbaada. Wal mararfataadha lixaa hanga bahaa waliin dhukkubsatee waliin nagaa tahaa wal biraa hin hafu gaddaaf gammachuutti garaa waliif laafa xiqqaaf guddaan isaati. Ati Oromoo taanaan dhagahi yaafiraa milkii badhaafamte ati nama carraa. Qomoo waliif na'u waliif laphee baatu tokko fayyaan qabu yookaan dhukkubsatu. Qaamasaa gamtokkee akkamiin dagataa yoo rafus yoo ka'us qalbiidhaan yaadataa. Waliin cabsin fira ilmaan abbaa tokkoo mee wal mararfadhu waliin hiiki rakkoo. Ormisitti kolfa gaafa fira haaltu maaliif wal dhageessee biyyaaf falaffaltu. Kan gamaaf gamanaa hundumtuu Oromoo maaliif wal sakaalta wal dhagahi qomoo deeffadhu gadaa kee ijaari tokkummaa. Hayyoliif abbootiif meelaadhu boqonnaa. Wal dhagahi fira waliin falafalii deeffadhu gadaa kee heeraaf seeraan bulii. Tokkummaa qabaannaan humna akka bishaanii walii galteen galii waliin tuffatinii jedha galatooma. Amma akka guyyaa sadii sana booda xiqqoo inni tasgabbaa'ee fakkaata. Oolee buleetuma kaasilaatii ammaaf xiqqoo tasgabbaa'ee jira fakkaata. Rabbiin nagaa buusu. Xiqqoo amma ni wayya akka guyyaa sadii sana caala. Okay.